Ani kuma gizee waa godhu soddaa kiyya maqaa isaa eeguuf, shugguxii intala kiyya maqaa eeguuf, waggaa 27 lafa kiyya maqaa eeguuf, hordoftoota soddaa kiyyaa maqaa eeguuf, hordoftoota shugguxii maqaa eeguuf, hordoftoota seera nuti ikkoo gandi guutuun famousiidha bara, hordoftoota baay'ee qabna. Kana hunda walitti akkaattatee gizee isin haalli mijaa'uu didu ifaa jabar. Amma ko ani bar soddaa qilleexame, ammaan yeroo dhiyootti bar gameii guddaan qaba bar yeroo jalqabaaf. Maal gochuu yaadde tiriidantii keef? Maalidha? Soddaa qilleexame? Sodaa Kan ittiin Oromoo affaraarra'an. Finfinnee shugguxii, asii Kaayiroodhaan immoo Cloroxiidha. Maal yoo bittee naaf? Amma ati pirezidantiin Oromoo tapha beellamaa taphattee, soddaan kiyya qaaliif gaariin hiriyyaan kiyya yoo akka carraa mo'atame, jireenya kiyyaaf hin yaaddu, yoo mo'atamte an amma hin jiradha jettee yaadda. Raachuun ikkoo best goddanyaa asliitii jira. Namni guutuun gaafatti beellamatte hin haasaya. Itti qophaa'amee dhufa. Hiriyyaa makkiif Raachuu asliitii jedhamta koo maqaan si fagaateera bar. Kara gameiitiin baanaati, duraanuu maqaan kee guddaadha. Isaan bassaa anxaaxxa'uu kanatti. Mooraalii keenya maal inni nutoo biyya baqaa jirra bar, intalli keetis soddaanti. Akkam wayyaa haafu? Kaafu osoo hin taane, nama zamadiin isaa humna qabna wayii ilaaltee fiddeetuma irraa caffarra, hin geerarra. Akkuma jedhu warra soddaa Amaaraw taraaraw hiyyamaan naqan qosan daa'ima wayii fidneetu irraa geerarra. Maali qabate? Garuu ijoolleen baay'ee Raachuu gaafa qaxaroo keef qophaa'aarra naan jedhaniiru. Amma yeroo dhiyootti garuu nama dakkaamaa wayiin barbaada miti. Nama dakkaamaa wayii barbaanna akka irratti geerarruuf. Babakule, you are smart. No, yookaan hin taphatin takka jedhu akka asliitti. Yoo taphatte nama dakkaamaan fidin. Tashana. Taphannaan namuma akka kee kanatti fira qabu fidadhu. Afaanin Raachuu jedhanii fi garaan Raachuu jedhanii adda bar, tokko jaalala uummataa baruudha barkee. Yoo fidde nama si tamaxaaxanu fidi, nama namni isallee akkuma Oromoon hundi Raachuu, Raachuu, Raachuu yeroo kana inni illee bakka hundatti namni isaa jala fiigu fidi, daantee aina. Yookiin dhiisi, maqaa of hin balleessin. Daa'ima namni hin beekne ijoollee safara keessaa fiddee pirezidantiin guddaa. Ayi ayi, akkasuma hin ta'u. Ayi ayi, kanaan dura bar mucaa ishee intineedhaan faana taphadhu yeroo naan jedhan hin barbaadu hin jedhe. Ishee Oromoo arrabsaa oolu. ምናምን isa jedhan sana faana. Like nama akkasii, nama waan akkasii keessa jiru hin barbaadu. Like nama akkas, like nama nagaa. Akka yaadaatti ayyaana keenya booda yoo goote immoo moornatti tola. Inni ayyaanni dhiyoo dhufu jira moo? Ani tsoomiirra yaadee ture bar, tsoomiin haa darbu jedhee. Arafaa jira amma. Egaa tsoomiin bahee baatiif deemame, Arafaa booda gisee namni ayyaaneffatu. Tokko shifaanii waliin taphadhu naan jedha si komantiidhaan. Shibaanii osoo hin taane, Shibaanii Yuusufii saahiba Yuusufii warra taphadhu. Amboo ko rakkoo qabu. Yusuf Banastaani. Jinnatiidha. Yusuf isa guddaa. Yusuf Paakistaanii waliin taphadhu. Isa guddaa. Ati nuuf guddaadha bar. Abboo koo, Idris live irra hin jiru natti fakkaata. Soddaa qilleetaa anaaf si Isa guddaa. Biraa qaxaqqaxnu. Afuriif gashinii Araboota qaxxaaman gashinii qaxaqqaxnu. Eshi, qoy. Ayyee, galchinu. Kabaaddii kanaan ergine ka. Ay, mana matatti baay'istee deem kan baatii kanaan erginen. Ayas. Natti bar dhufanii commentiidhaan soddaan kee akkas godhe naan jedhe. Soddaan kee si kabachiise akkas godhe naan jedhe. Uffata maakii fi seenaa immoo bor yookaan iftaan nan erga. Hojjetame. Happy birthday zii bar gaafa roobiti. Roobisa boruttaan Eh. እና jaartiin nuuf ture ani maalan godhani ana bira miti barrakkoon. Asli. Inna. Qodaan jaartiin qodaa fuutee fi deemtu as jirti amma yoonaa paaspoortiyyuu intini tikeettiyyuu murre. Kan koo beengadda last weekii dhume bara hojjetamee dhumeera. Hojjetamee dhume? Eh. Naggaadee Finfinnee irraa borootaan dhufan baay'ee dhufa yoo jiraatan qoy lakkoofsa fuudhee sii kenna bora. Gaggaafadhuuti boru lakkoofsa fuudhii naa ergiti boru nan kennaaf. Ani bar jaartii sanaaf boru kennuuf hin ture. Isii yoom dhufti as biyya kana? Ani hin beeku. Ati qabatamatti guyyaa arbaa jechuun roobii ayyaanni jira waan ta'eef salaasa jechuun guyyaa kibxata an dhufuu dandeetta jedhichee godhi. Yoo san hin taane namni har'a dhufu boru dhufu yoo jiraate Naggaadonni jiru qoy. Isaan jaartiin amma maakiif deddeebistu as jirti bar. Like tikeettii amma yoonaan murree. Tokko qofa bar tokko qofa qabatanii kan karaattatuun gaarii miti maatu kun hojii yoo beete araba yoo beete fakka. Hundi ይደብራል እኮ wanni hundi isaatu tokkoon hin ta'u bar. Waa baay'ee qabaachuu qabda Discord. መተማመኛ Maamilas haa ta'u kanaaf bara akka amantii islaamatti jaartilee afur eeyyamama bar. Yoo takka dhukkubsatte መጠባበቅ yoo deette yoo warra itti dhufe መጠባበቃ አንድ ሚስትና አንድ ጎል አያስተማምንም jettanii. Sobaniitu akka waan Roonaandoon afaan Amaariffaa beeku Roonaandoon akkas jedhee jetti bardooliyyee. Soddaa qilleexaami ani amma daa'ima boroo ol guddatu miti maaf waan akkanis na tamarsiste jechuun akkas likiskisummaan kun bakka sirratti likiskisummaan kun sirratti otoo hafee wayyu ani daa'ima boroo ol guddatu maaliif waan akkasii na tamarsiste waan gaarii otoo natti himte wayyu. No for wife asliikoo. Waan gaarii otoo na gorsitee waan gaarii otoo natti himte wayyu soddaa qilleexaami. Waan gaarii karmatirra jirtu irratti si jabeesse baay'ee. Duraan talkas akkasuu barte waan ta'eef karmaatirra jirtu irratti si jabeesse. Hindii hojiif deemtanaan hin jenne hin gadda atumtiyyuu. Riba keessa siin jedhe manama. Maali asii gaafa hindii asim live record godhamee iyyuu post godhameera. Hindii ati hojiif deemtanaan qoy nama gashinee qaxaqqaxna soddaa qilleexaan. What? Filteran qabu. Qixaatii tokkoffaa ishee qaaraa lama nyaatta. Qixaatii waliin mana baaburaati bayaaftu fakkaata. Qixaatii sadaffaa ammoo jechuudha. An firan qabuu durumaayyuu akkanumaan dhaadadhe. I am so sorry. اقتربت صلاة الفجر. Biyya kana qurxummiidhaaf wannoodhaan iyyuu miti bara. Ay garma. Oduu dhiisii. Waan barbaadde madha. Mee firuma kan kee kan dhufeetiin amma fira sii ta'ee akkasii qocee si dhaabsisu akka nama of danda'ee dubbata. Qixaatii lama sirraa qaba barsaama tokkichaa osoo ofirraan fedhe. Fedhi qixa tokkoffaa daakuu. Lammata ammoo qaara lama. Sadaffaa ammoo an firan qabu. Afaan tun albayaa dhafaa ta'e koo dhiifama naa godhi jette. Ana haadha dhiifamaati waan ta'eef. Abaaboo afurii guuta. Ayyee. Firan qabu jedhe abaaboo afur guys. Ammoo abbaa manaa jala jirtu osoo hin taane beelariin mana daakuuti bayaartu fakkaata. Wallaahi rabbi sin dhiisu. Irribarraa na kaastee akkas na gochuu keetiif. Ammas ni ta'e. Biyyee nyaachifnee bar wallaa biyyee narra cafarte wayini shan irraa fuudhee dhukkeetti kaasa. Jabaadhaati. Jabaadhaa malee adabbii takka irraa qaba jabaadhaa taaptaap godhaa sheer godhaa taaptaap godhaa sheer godhaa taaptaap godhaa harkaan nagayannaan nama naatoo qabu miti. Yaa Rabbi fira naa buusi. Nama harkaan fuudhan malaa ta'e isaatis hin fira hin qabne kana. Deemaan kun jiru. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Walloo biyya koo jirta? Jira wallahi haadha firaa baabdu hiriyaa ganamaa jirta. Jira wallahi alhamdulillah. Guys, share godhaan. Akka kana bineensi lafa keessa jechuudha. Haadha faate. Ililli darbaati rabbii jedha. Firan qabdu namni fira isaatii fira firri sii deemanii jiran. Weenii sirraa naa fuudha. Weenii argaartuufi sadi jahala jalaa balleessite. Hundi keessan haga dandeessanii taaptaap godha. Waan qabdan ililli illee taatu wal daddarba. Weenii si sana balleessaa. Ishee naan uffatina. Akkasiin garaa na gubbee garaa gubbee deema. Maal gaana gubdii mi taaptaap godhaan dhugaa rabbi weeniin tiyya baduun caale wanni garaa na. Ililli afur weenii sooda bidirra ta'e weenii sirkaa naa fuuta. Haashim pilis namoosisii kana qofa. Akka na bira jiru hin beekne bar rakkoon jiisaa sanii rakkoon giiftaroota keetii maali beektaa haati faatee giiftar akkamtu akka duuka isii jiru hin beekan. Abaaboo afur please. Dabiliidha guys. Kiyya bar boosatu as jira bar boosoof TikTok abbaa qabeenyaa tokkoffaa jechuudha. Dabilii sin ba'e. Wanni fidduun jiru bakka. Bakka dhafaaxee narra deemtee jira. Nama barbaachisaa ta'e inni daballaa siin jedhe. Eefanne maali kun makiinaan? Makiinaan kuma takkaatti bifa jijjiirate. Qaalii koo kabajamaa koo. Kingin. Tapha kun. Miyaa jaalatamaa koo naa jiraadhu wallaahi billaahi. Taa'ishaa us jedhiiti mi'a ati jala kana deemtee koomentii bicha hin barreessinii. Miira keessa galtanii mana kiyyaallee anumaa godhu. Miira keessa galtanii. This is very gaddu dhugaa rabbi. እንዴ አንቺ በር በቀላል አማርኛ በር ሲንደፈረ ጀቻ ጅርተ በር Gumaa kiyya kanatti akkasin na cafaa turte. ሲጨጨብሴን ሲኪሲንጌ jechuun bar sindafara jechuudha bar. Biyyee si nyaachisee sanuu. Dafaru. Dhukka sirraa kaasee dhufa. I am promise. Samira bismillah rahman rahim itti fuudhaa. Anka jedhu namni 300 kun gurraan dhagayaartanii mee yeroo takkitti ashaangulliitii kolfaa wal erga namni 300 wayii kun inuma jirtanii garuu yoo nagara taa'aa jiraattan rakkoo qabu dhugaa rabbi naguma irra yoo taa'aa jiraattan I am happy. Aslaqqasee dhufu yeroo tokko. Naguma irra taa'aa gochuu dhiistanii ka taa'aa jiraattan yoo ta'e rakkoo takkan qabu taa'a naga qabaattanii isin naa taa'uun anaaf gammachuu guddaadha. Aslaqqasee dhufu yeroo dhugaa rabbi naga irraa isin taa'aa jiraattan taanaa. Hai. Barnamni nama 50 of jalaa qabullee taaftaa yaa rabbi kiyya hin dandeettaati gumaarraa naa baasi yaa rabbi kiyya yaa rabbi kiyya. Yaa rabbi hin dandeetta gumaarraa naa baasi. Ajjeesee waa kadha gurbattii tana yaa rabbi. Asirratti maal jedha? This የፍቅር ሬስቶራንት አሜሪካ ኢንተርናሽናል ጋይስ nyaatamne. Raachee. Guyyaan kee haa bareedu. Guyyaan kee haa bareedu, yaa kabajamaa koo, yaa kan akkanatti qaaliidha. I miss you too, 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 too. I miss you too. Ministeera keenya. Qixaatii tokkoffaa. Sirba. Ani siif kenname jaalala ati naaf kennii ka jedhu san jecha, kooyyaa bililee ka jedhu san jechuudha. Isa san sagalee jijjiirattee ashaangulliitii ana makaadhe san kaattee naa sirbita. Haga yoomii raachuun jechuudha. Bakka qabsoon jirru bar. ይሄ times የፍቅር መገለጫ ነው። Okay, qixaatiin lammataa ammoo akkaataa dhiirri freshii suuraatti ka'u na agarsiifta. Dhiira freshii jechuudha suuraatti ka'u. 10 na agarsiifta. Tokko jedhee akka. Akkasitti dhiirri freshiin kan inni suuraa ka'u, Raachu. Seeraan agarsiisi. Dhiira freshiidha, kan dhiira freshiiti kun. Ilaalaa, dhiira freshii akka inni itti suuraa ka'aa jiru ilaalaa. Dhiirri freshiin akkasittiin. Warreen suuraa ka'uu hin beekne har'a guyyaa har'aa kana Raacheen akka. Maal, ispoortii hojjetaartu? Ispoortii. Haadha faata gudii godhaarti. Ani amma bar Haati faata qaama itti keetiif mammaa ispoortii kaa'aatti. hojjedhu hin jenne bar. Ka sadaffaa kun hin ta'u. Qaama keetiif ispoortii osoo hin taane akkaataa dhiirri freshiin suuraatti ka'uu jedhee nama. Afaffaadha barsh. Eeyyuwa, kana yoo jette rakkoon qabu. Ishi, afur. Wayi godii. Wallahi akkas jettee takka. Torba. Sadi siyaaf. Saddeeti. Yaa Rabbi, abaaboo maan guuttan? Sadi immoo kan styleii kan koo. Sadii kan koo siif godha, styleii koo. Styleii araadaa. Kan kee ka gizee hin sanaxxalini jechuudha, kan gizee baadiyyaa keessa jirtu. Ani aspaaltii irratti dhaladheen, aspaaltii irratti guddadhe, moksiitii 13tiin. Mee ka gizee baadiyyaa ispaaltii keessatti dhalatte. Baadiyyaatti ispaaltii irratti maal dhalatte? Ispaaltii irratti dhalate. Nama ispaaltii irratti dhalate hin fakkaattu. Kun haadha koo, ani aspaaltii irratti dhaladheen, aspaaltii irratti guddadhe. Iftu koo. Wuy. Araadaadha, moksiitii 13dhaan nan guddadhe. Raaju, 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 qore intiniinsi godha, intiniinsi rukuta, lafan tuqiin, hin ta'in jedhamaan guddadhe. Ara mee kai kai mee mee Rabbi jedhiiti, xibaariin kan kee baqa na isaa jira beektaa. Amma faayiroon akka malee. Baay'ee sitti meeraa like mosgiitii 13 anaaf qophaa'ani. Qaama kootiin, iftu kootiin, mosgiitii 13. Mosgiitii beektaati si jammar. Muuziqii beetii? Mosgiitii. Muzgeetii maanni? Mosgiitiin beektu isa daa'ima tankabaakaban. Baambarsii moo? Maali, paamparsiin ofii tankabaakkaba daa'ima? Maali, ati immoo araadaan taa'ettee gaaf gaaf immoo? Maalidha, paamparsiin ofii tankabaakkaba daa'ima? Mooskeetii jette moo maal jette ati? Mosgiitiin beektu? Maal jette? Mosgiitii. Okay, guddiftuu, okay, haya. Maalidha, faaraa ta'a, maalidha, garjaajaa taate akkuma soddaa qillee taami. Maalidha kamuu koo? Maalidha, araadaan turre? Kuma guutuu dhabuu caala maaltu nama gaddisiisa, Raachee koo? Qabsoon ijoollee kan keetii kuma guunne bar. Atis firan qabdu, anis firan qabu. Waan ofiitu qashtii ko. Deemi bakka ani maalan sii godha nama biraa wajjin. Raachuu, okay, raachuun kun gudii qaba. Gudii qallaalii qaba. Gudii isaanaatu isinii hima. Waan gaafa soodara itti ta'ame. Lubbuu qaba seetana nama gisee inni Finfinnee keessa dhaabateetiin siif kenn sirba gara maqaa irra naaf hin himtan. Gisee inni akkasitti kana godhatu sun raacha jechuun bar nama soodara bishaan ho'aa jalaa soodheessu oole bar. Ija kootiin akkana laalaa oole ani. Bishaan jala namni dheessu xiyyiitii yeroo arge akkam ta'ame sin faradaa bakka ani sinumaaf dhiisa. Namni bishaan jala dheessu xiyyiitii yoo arge ta'a. Waan ofii foon haadha koo girgirri dhiise hin gadas akkas jettee soddaa gallee taamitti sodareetti isaa argeeraa chiikii faana ture birrii battanaan jettee maqaa itti himte akkasuma birrii battanee uummata gaabbasaa sodareetti jettee maqaa na balleessitan. Kiisingii goonere kiisingii godha jedhee ammoo nan isaa fireeshii kana kiisingii hin beeku. An ammoo bakka bilaashatti qaanfadha waan jedhuuf dhiise. Kiisingii maaf hin godhinii naan jedha. Ishii waan akkasii. Sila ammoo osoo dhungadhe jechuudha akkamitti dhungadha beektanii osoo dhungadhe jechuudha. Gurra isaa kana lamaan akkanatti qabee jechuudha. Maali qashtii teestaadha moo gurra lama akkas qabatte? Gurra lama akkas qabattee kiisiingiidha moo teestaadha masgaariidha? Nasaa tigiliidha malee. Fikiriidha amma kun akkas qabatte chikonaadha bar. Waan donaat guys. Doonaatii takka. Gurra lama qabatte chikonaadha bar. Nasaa tigilii. Doonaatii takka. Wayii maraatu kana foonaadha. Oromoon baguun qabaate garuu maraatu akkasiis. Hamzaan na simateen san argitee ka caawulaa gubbaa fuudhee deemuu san. Aya naan maakii. Hin jirtii bar. Maakiin na fudhatu eerpoortiidha. Makiin na fudhatti. Maal godhu makiin si fudhatti? Na maal godhuuf ati na fudhattare? One love, thank you. Makiin maal godhu si fudhatti hin jira bar. Indee ati maal gochuuf na fudhattaan jedha baran immoo. Bukkaan maa kana keessatti asin muuziin jira, burtukaanni jira, tuffaan appiliin jira, peepsiin jira, kookaa-kollaan jira. Bas maal? Ana kan qabaa akka buufi. Eeko. Akka obbolee. Makiin tafiitiifuu daa'ima namatu an qaba akka baa isinuu an kibikaabee barbaaddi. Na wajjin nu fudhattee nu tan qabaa qabdu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wajjin nu fudhu nu tan qabaa qabdu. Yooma ta'es dhagee yooma ta'es jechuudha. Yooma ta'e iyyuu jechuudha. Yooma jiggumaa iyyuu kan isin fuudhee isin dhanka bakka bu'u ta'e barri maakii jechuudha. Haara sa'aatii cufaa ta'etti bakka ati jirtutti jechuudha. Haara sa'aatii. Maali? Mucattii kenna barra akka qabsooti eegganna bar. Qabsoodha bar. Akka nama siif maakii fa waliin dhiisee taphadhaa jedheeti deemeetiin gabaa dhaqee aannan fa bitee xuunxuu fa bitee deebi'an. Wallahi. Akkas barbaada bar inni ijoollee taphadhaa jedhanii wal bira dhiisanii deeman sana argite akkas barbaada. Nyaattu. Ijoollee taphadhamanii nyaattu kun haadha koo nyaattu. እንዴ እኛ ዱታን ማፈን የሮ እንደገና እንዳበሰለ Nama waan jedhu bara hin nyaadhu taanaan yeroo kana hundumaaf abarsani. ኧረ እባክህ። እና ነበሰን ሄደ። Qixaatii takka. Waachatti gurra nu nyaatte dhala jalan fiiginedha tokko urjii.